Sala gaafa nama tokko seenu. No. Ay, insane. Gaafa nama seenu. Good baba. Seenne laafi. Of course. Sente tagaru. Kaya namu ulit sifa. Walumaa galaafi takka himte. Nama afur. Akkasumatti dhufe. Waan ati haasoftu namu hundaaf akka wal ga'utti. Ayyee. Kommentii tokko barreessaa. Kaya namni sii galaa jira akka Assalamu alaikum jedhu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu hunduma keessanii. Warri maqaa kun beenne warri naan beenne maqaa koo Moonetii. Baay'ee tokko sin yaadeera. Viidiyoo xinnoo tokko na argitanii hijaaba malee ani hijaaba baay'een jaallata. Siniin galle maaliif hijaaba kon baasee viidiyoon goree gatiif ana umeeraan mataa footoon kaastu ishee hijaaba malee. Kanaaf ana nama baay'ee naaf barreesse maaliif mataa qabdi Moonetii maal hojiin filatti maal hojiin maal faadibatti maal akkamitti interneettaa fi mataa akkamitti guddisteef kan umeeraan waan akkasii walumaa gala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii. Har'a guyyaa boqonnaa akkuma beektanii mataa dha'uudha dhiquudha boriif qophaa'uudha iskuuladha beektu waan haati gootu atis immoo kanaafi har'a qophii irra turre waanuma boriif jechuudha iskuulaaf meseejii hedduun nugaa baay'ee barreessitu nu gaafattu gaaffii baay'ee jira personal lifeis akkasuma ammas immoo waan tokko jiramne waan salphaa ta'e fakkeenyaaf Moonetii mucaa waggaa 8dha. Akka amantii keenyaattis kan hijaabni itti wajjabu erga ishee waggaa 12 taateedha. Kanaaf gaaffii keessaniif deebisuu kan hin danda'u yoo isheen amma fakkeenya waa'ee rifeensaa fa'aa waa'ee waan tokko gaafattanii fi rifeensa turranaa salphaadha isiniif interneechuuf jechuudha. Akka carraa ta'e immoo har'a guyyaatti rifeensa dhaatanidha dhiqatan gatii ta'ee fi gaaffii isin nu gaafattan keessaa fakkeenyaaf Moonetii mucaa ji'a 8 taateetu xinnoo ishee sagaleen kuduudha. Mucaa ji'a 8 taatee kan isheen Facebookii waggaa 8 dura jechuudha. Kan isheen eegaltee peejii ijoollee xixiqqoo rifeensa istaayilii adda addaatiin dhaanii hoobii rifeensaa qaban baay'ee intiniin jedha. Haadholii biyya addunyaarra jiranii wajjin jechuudha. Torbaniin akkaataatti rifeensa dhoofnu walii hirra nama hordoftoota nama 40,000 ga'uuf jara jechuun naan waggaa 3 ergiin dhiise peejicha kan koodha. Hordoftoota hedduu qabdi. Rifeensa torbaniin kan akkatti miicuu treatmentii akkatti dibamu akka waan hunda waa'ee rifeensa laallatu intini jedhu torbanitti ture kan inni haadholii 7 jedhu namoota Ameerikaarraa warra gurraacha kana wajjin warra adii ammas immoo namoonni intini kennaa amma fakkeenyaaf maaninni akka tsawurgeetii faa waan tokko akka beeksistuu faa namoota kaampaanii faa qaban wajjin illee intinechaan ture jechuudha. Na ergii waggaa 3 peejii amma kan quraanaatti deebisee
peejicha tun taane peejicha akkuma jirutti jira sheerii siniin godha yoo barbaadan ilaaluu dandeessu. Mucaa ji'a 8 taateeti kan inni mooneetii fi peejii sana banee waa'ee rifeensa isheetti intini jechaa ture itti beeksisaa fi ture jechuudha. Amma immoo yaa'u mooneetiin akkuma argitan hijaaba uffatti rifeensi ishee mul'atu haa ta'u garuu yeroo hundumaa mana keenya jechuudha nu bira mataa sirriitti tuun jechuun amma fakkeenya yaa'u mataan nama gaafa turu hin badan beektu mataa badee ittiin osuuf miti mooneetiin kan isheen hijaaba uffattu mataa bareedaa yeroo hundumaa akkuma nama bakkee keessa deemuutti filattee dhaattee akka bareeddeetti garuu hijaabuma irratti uffatti kun intini mana kootiidha jechuun akkaataa isheen itti guddatteedha. Yeroo hundumaas kan hin jedhu hijaaba jala mataa bareedaa akka isheen qabduun gorsaanii jechuudha. Kanaafi umeeraan immoo hijaaba akkuma argitan hin eegalle mucaa waggaa 3dha. Amma gaafa ishee waggaa 6 taatee iskuula eegaltu hijaaba akka mooneetitti eegalti. Mooneetiinis mucaa waggaa 6 taateetu kan isheen eegalte jechuudha. Kanaafi har'a sagantaan nuuni rifeensa kanatti kaasneef maa'inni gaaffii baay'eetu nu dhufa meseejii erga mataa rifeensa umeeraaniin viidiyootti arganii jechuudha. Haadholii uummattu gaafata maaliif wanta ta'e waan ani hin beekne waan yookaan argee hawwu tokko anis nan gaafadha maal gootaniif akkamitti akkas gootaniif fedhe haadholii nan gaafadhaan baay'een jaalladha. Akkuma argitan immoo ijoollittiin kun lamaan anaaf yaa'u birqiidha akkuma beektanii. Kanaafi baay'een itti dhiphadha waa'ee ijoollee kana lamaanii jechuudha. Kanaafi har'a gaaffii keessaniif deebii ta'aa kan jedhu carraa isheen akka haaraatti har'a gatii dhaatteef jechuudha sanbata guddaa waan ta'eef carraa kanatti deebii keessan ta'a. Amma fakkeenya gaaffiin baay'ee naa dhufu keessaa abbaan ishee akka nu duukaa jiraachaa jiru. Abbaan kee si duukaa jiraata moo yookaan haadha kee duwwaatu isin duukaa jira amantiinsaa maayinni waan baay'ee waan personaalii ta'e waan baay'ee meseejii barreessituu fi garuu kana keessa deddeemee isiniif deebisuuf waan barbaachisaa hin taaneef hin dhiisaa ture. Rifeensa jechuun immoo mooneetiin mucaa xinnoodha waggaa 8 biyyuma faranjii gatii ta'eef akka isheen barattuufidha kan nan jalqabsiiseen rifeensa jechuudha. Kanaafi rakkoo hin qabu agarsiistee yoo intarneetti waa tokkoyyuu rakkoo hin qabu kan jedhuunidha kan inni isin sheerii godhe malee mooneetiin akkuma beektanii jaalala guddaa qabdi quraanaa fi hijaabaaf akkasuma jaalala baay'ee guddaa qabdi. Isiniif illee baay'ee jaalala qabdi isin jaallatti. Yeroo hundumaa lakkii hundumaa keessanii maal mataa kottiin dibatu beektanii sineenan argisiisa. Ammallee mataa umeeraaniin hin dhaayira amma taraan kan umeeraanirra. Kokonatti akkas fakkaata. Bituu dandeessa. Rakkoon qabu hin beeku isaaniyyuu akkuma waliigala akkuma rifeensaa fi waanuma ijoolleen gaafa dibattu itti toluudha gatii. Kun isa kan mataa keenya akkas godhu. Asin galagashiin kameeraa. Ila akkas fakkaata. Kanaaf waan salphaadha. Namoonni baay'ee rifachuu hin dandeessu waan yoon akkasitti guyyaa tokkotti uffisee guyyaa tokkorraa baasu isinitti hin fakkaatin. Amma gaafa tireeningii illee deemtu takkaan baastu hin diddee maaliif inoo'aa gatii of rakkoon qabullee yoon jedheeni lakkeetteetu hijaabaanadha kan isheen tireeningii gootu. Kanaaf akka isin sodaattan nan beeka. Ituun jedheen illee hin gootu mooneetiin baay'ee mucaa eebbifamtuudha alhamdulillah. Baay'ee tokkoon itti gammadaa kanuma isiniif ibsuu fedheenadha kan hin dhufe maaliif namoonni baay'een irrifattuu fi
beektu inni gawaan biyya faranjii gaaffii baay'ee jiruu dandeessa. Inshallah invite godhuu yoo barbaadde inshallah invite goona inni laalla waa'ee mataa gaaffii waa'ee mataa isheensi deebisti. amma sila toppikiin keenya har'aayyuu silayyuu intinii miti mooneetiinis immoo dhukkubsatteetu har'a guyyaa meeqa torban guutuuf itti baay'ee nukkubaanii ammallee alhamdulillah du'aa gootanii fi jazaakallaa amma fayyiteetti garuu baay'ee huqqattee yoo laaltanii ta'ee bushjari kamama kan keen fixne kan viidiyoo dafnee fixna viidiyoo natti galagalchita mooniyya sun aada godhe natti akkan galagalchina dara gaaffii mataa inshallah qabdee ala gaaffii waan motee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك مونيتي؟ Alhamdulillah, كم jirtuun dhumaa keessan? الحمد لله رب العالمين. هندمتي كينيا نقادا باية تقوسي جالنا مونيتي هذا كيلي سيلي galatoomii bareedu akkam jirta amma fayyitee miti baay'ee tokko du'aa si goonee jiraan illee Saudi Arabiyaan jira. Hundi keenya iyyuu hiriyootni koo hundumti jiraatu iyyuu baay'ee si jaallatu. Atillee mucaa cimtuudha. Alhamdulillah maatii kee hunda isaa rabbiin nagaadhaan siif haa jiraachisu bareeddu baay'ee si jaallanna. Galatoomii. Gaaffii kee maanni? Dadamu. Lalo. okay obsum Kuna. Nama inshallah wingoona nama tokko ammallees. Assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمتي يا بقى فيت Amiin galatoom. ربنا ملي سرافو بريدو كو سنجالنا وندا كيسانو مايتي اللي سيلي وندو ما كيسانو سنجالنا رحبان سرافو دوشي لبوتي يا أما فيت عمشير. Amiin galatoomii baay'ee tokko sini hundumaa keessanii jannatal firdawsi isin agarsiisu. آمين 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 بريدو كو دمتي يا عمشير أما فيتا كاو قد كان اللي أما ديبتا أشياء يا يادني. Eeshi jazaakallah. Mareeti yaa amma fayyada waan taate ishee ummayyeetii illee hin jaalanna akkuma si jaalannu jaalanna isiillee hedduu tokko si jaaladha damma koo. galatoomii Baay'ee baay'ee sin jaallata. Ishii lamaadhati yaala dammoo itti beete dhugumaan qimamii wayii ishee haadha kiyyaa harmeen ta'e lakkumaan qimamii gootee si guddisteerti. Haadha tiyyaa ammaa fayyitaa jabaadhu ishee rabbiin sirraa fuudhu wallaahi du'aa isii goonaa bakka hundattuu dammatoo. Amiin galatoomii baay'ee tokkoon gammade. Deebade nullee akkati fayyiteef baay'ee gammannee irraadha tiyyaa. Nagaatti. Ishii lama chaaw nagaan ture haadha kiyyaa. Ishi nagaatti. Nagaatti. kanatti galagala Nama akkas gootu natti galagalaasi gatiftee nuuf nan beekan. Inshallah. Jadi lagi. daawwanna maadala hojiin viidiyoo keessi irratti mul'atu
Wanta ammoo makaanuu nuti agarsiisuudha. Maaliif ammatti hojjamne habartuu fedha. Injideen. Ittiin kennin jedhe. Isa bakka baay'ee amma gatii baanuufi nuti galgalaa jira. Halkan ta'uufii jira. Akkaataa isin itti hubattaniif isin ibsinee baay'ee galatoomaa. Rakkana baay'ee isin jaallata. Hundumaa keessanii sukkaariif damma akka isheen jette. Irratti isin jedhe. Isheen ammuma naa jira. Nama tokko jiraatu eessa? Eenyudha kan tokko? YouTube keellee itti madhu subscribe godhaa fi kun amma fakkeenyaaf amma nama 225 ilaalaa jira. Tokko amma 21. Kanaafuu amma kana keessaallee namni 50 raqee yoo hin fixanne kaartiinsa kee namni 50 illee subscribe yoo sii godhe waan guddaadha. waan baay'ee Kanaafi quraana isheetti inshaallah hojii fi ijoolleen natti baay'atee tura kan yeroo dhabe beektu. Kanaafi ifama guyyaa guutuu qabna isin wajjin laayifii seennee bashannanne ala baane isin wajjin invaayitii nama baay'ee goonee. Kanaafi inshaallah quraana isheetti sin deebiti. Subscribe godhaa fi Facebook ishee. Akka subscribe na gootanii. sirriitti akka poostii godhattuu fi nama baay'ee argeera akka na jaallataniitti ana kana wajjin taphate na jaallatanii faa umeeraan mataa ataa jirti nama baay'ee viidiyoo keenyatti dide hundumaa isaanii kanaafi tokko jedha isa inshaallah walitti deebinaa. nama tokko sirkaa kufa mobaayiliin kun kufeennaan nutti galagala. akkasuma isa kana beeku kun Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم بنت؟ Tayya akkam jirtu? جرا الحمد لله بكرة بس بيجي. Amiin galatoomni. أكم فيا كده؟ Tayyaa godha. Baay'ee نوف gammadee قدروا نوف kootu جرادو naaf سنجا بريتو سنجا سيفي هرمين تتلين هدو تك غلطوما هرمين تتي وان جون. Hayyee si dhaga'an jira galatoomii baay'ee ulfaadha. akkas ta'e. Akki jala godhe. Umeeraan kochi kamaratti. Yoo Hin kuffisti sittiin wanta kana. dalagasha. Akkasuma qabeeti. Kochi. Sin jaallata hedduu. Ammuma si inviting. Kuma Ati xinnoo ishee qaraatee fi haasoof qaffaa siifis bareedaadha. Assalamu alaikum jedhu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaa keessanii jettu. Akkam fayyaa keessanii? Dubbatture. Maal jedhudha?
Madero. maal jedhutti Yeah. nagaa magaaffattaka Naga. ammoo meeraan eewra moonitiin quraana fidatutti Amma fide. ayya ati siqiifiti Hiika bikal. moonitiin xinnoo quraana qaraatu Just argite? talk banana. onnee si ergan argite meeraan bareedduu koo akkamii yes jaallatamne atis onnee akka mooniiti Garanta wadduaf. Mom. lakki ati qareef kaa kottu kottatti siqika Ana alji jallata bareeduudha. bareedduu ta'uun jaallattanan beeka Tara fur. Umira ifam. Yoonani laalle ifam. umeeraan jalaa siqi bareedduu koo kottatti asiin Akkas. Akkas. Yoo kanatu natti dhufee. Aye posti gora suuraa kam qara'u. Posti gora suuraa kam ane qara'u. Jar def. kanuma ati feetu Laki kanuma isaan rabbi si galatoomii quraana kam nan beeka guddattu umeeraanii nuuf guddattu ija. amiin Quraana kam qaraa suuraa bakka ati jirtu amman beekaniga ana suuratu mi suuratul qiyaamaa gorime suuratu nuh fituuf hin jedhama. Suuraa kam natti midaf maashaallah. qaree kan mustaqiif Qoyee uphaa may jallu rabsi moonitii ko Ani barbaada suuraa kam suuraa. kanuma sitti tolee godhate Ani jaallata suuraa isaanitti suuraa baqaraa. Suuraa baqaraa hin geenye. Suuraa baqaraa hin geenye. kanuma ageesse irraa qaree moonii kan bira darbite dafi saatiin Suuraa ikilaas. Ayyee galatoome. Ayyee ikilaas baay'ee duubara. Ikilaas mulki hin geenye. Suuraa maashaallah. kanuma dandeessu qaree Esa mulkin jara. Ikilaas. Oh hutallo. Ikilaas. Ikilaas esa badeessu quraana kana keessa. Bade ikilaas quraana kana keessa. Ikilaas. Hin bade. na jira deebi Kuno kanara. Kana. suuraa ma dandeessu qaree moonii Waddu akaroo. ayya بسم الله الرحمن الرحيم والضحى أعوذ بالله من والليل الشيطان الرجيم إفهم ليل جيران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك
فأما وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سدربت دقت شارفته أما قتي إرادمتي في مرة الديبتي أنت نتشوف. كومنتي سانيا كمين جمدا ما شاء الله ربي سيقدسو. وان قداركن كان فيتو وال أما قولوا ندس. أوكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أرتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفق في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما ورصاقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. أكمل أنك هناتا باي جمدي gammachuu butuntaan hin dadhabda jedheen sodaadhi malee gatii reefuu ol kaatee fi lakkin dadhabne ana dura koomentiira kan ana dubbisuun barbaade bareedaadha.
invite namte wayu invite bayin jalata invite रोज दाई माशाल्लाह garuu jabachuu qabda. Kunnoo sheetutti माशाल्लाह bunyaan kos baay'ee maashaallah biyya kana gaa rakkoon quraana sa'aatii tokko karaa dheeraa deemnee sa'aatii tokko manatti lama biyyatti sadi moo afur biyya baay'ee sa'aatii dheeraa fudhatanii qaroo asii sa'aatii sa'aatii tokkittiidha. afur ani mataa koo au sa'aatii afuricha quraana kutti hin dandeenye ture. Umeeraan hin jeeqin. Nama baay'ee gaafan quraana hin qaree nama baay'ee. amma isa faadhama nan dagadhee baay'ee gaafatti quraana kee poostii gootu laayikii baay'een argattu. Yoo ilaaltee ta'e yoo suuraa kee maxxansite laayikii baay'ee argatta. Yoo ati viidiyoo hojjanniste hojjetti laayikii baay'ee argatta. Isa wanni darsiin koo jechuun akka isheen suuraa illee laattuu jechuudha. Hubannoo keessaniif baay'ee isin galateeffanna. Akka kanatti nu hubadha. Viidiyoo irra baatu jeequdha malee maaliif gaafa viidiyoo raffannaa taatee mul'isa? Adonan ala subscribe want kunangola like tokko jechuun kun bilaashiiti. bye maalif na jedhe Hai jechuudha. Kanaaf baay'ee gammachuun dubara haaristee galgala deemnee iskoola qabu wanti tokko waan haasofsiisu wanta keessatti immoo galatooma barreessanii irratti gamada hamma namatti gaafa qinneessite sini duwwaatu dhagaa akkas nama barreesse baay'ise waan gaarii ani barbaadu sabsiraabina godhe maqaa isaaniin waama akka maqaa isaa maanni shaarukaa maqaa isaa nama sini duwwaara kan beeku kanaama shaarukaawwati maqaa Wawwaffii kana argite akka kan maqaa ana barreesse nama sadi afur barreesse maqaa viidiyoo tokko keessa nan baasa maqaa. Faanii kee jechuudha nama baay'isee hordoftoota kee jechuudha. Ganarra amma waan baay'ee situ dhagaagaa gobaziidha. Sini duwwaa beeka. Warri guyyaa keessa jirtanii guyyaa gaarii warri akka keenya immoo Yurooppifaa jirtanii halkan gaarii isinii hawwinaa baay'ee galatoomaa hubannoo keessaniifis yeroo keessaniifis baay'ee galatoomaa du'aa itin nu biraan nafinaa nagaatti galatoomaan isiniin jedha.
yeroo kana booddeellee gaaffii keessanii fi deebii karaa dhuunfaan meseejiitiin isinii ergaa. Maaliif waan baay'ee waan personaliteedha kan isin gaggaafattanii meseejii akkuma isin interneetanitti meseejii namuma tokkoof ergina rakkoon qabu. Asirratti immoo waanuma moonetii ilaallatu walii deebisna. Amma nama baay'ee tokko jira erginuun namooti tokko immoo namni jechuun sirriitti baruu barbaadan moonetii fi moonetii jechuun an kophaa koo ijoollee wajjin hin jiraadha. Abbaa isaanii wajjin waliin hin jirru. Akka isin interneetaniif illee miti. Yaa akkuma isinii galuuf kanaaf haadha kophaa ijoollee guddistuudha. Walumaa gala akkuma hundi keessan dhageessaniifidha. Dhuunfaatti illee namootaaf deddeebisaa uuman jira. Inni dhiphatinaa amma quraanuma duwwaa dhageessi sirba hin dhageessu. Kanaaf waa tokko intiniin jedhina waan nu rabbashuu hin jiru. Maaliif waan sirbaa fi quraanni wal ishee jeequtti namoonni naa barreessitanis jirtu. Lakki mana kana keessa quraana duwwaadha kan nuun dhageenyu. Sirbii hin jiru. Sirbii hin jiru. Gaafa isa bira dhaqanis sirbii hin jiru. Baay'ee kabajaa fi mana quraanaatti sin gargaaraan waa tokko dhibeen hin jiru. Bareedaadha waan hundumtu bine. Kanaaf nama tokko akkas jedhe bye bye. Okay, bye bye. Nagaatti jedhe. Kanaaf intiniin jedhina maaliif inni dhiphattu baay'ee haala moonetiin itti fufuu dandeessu akkam taati umeera jedhama. Akkam taati funduratti waanuma itti fufnuufaa isinitti hin fakkaatu. Waan tokko waan isin dhiphisu hin jiru. Moonetii waan jeequ hin jiru. Umeeraaniif illee isheema booddee gatii jirtuuf waan moonetiin gootu waan ani godhu ilaalaa guddatu. Haati immoo kana godhaa sana godhaa waan ofii hin goone tokko kana godhaa sana godhaa ettee ijoollee rakkisuu hin qabdu. Ofiif gooteetu ijoolleen jala ofii isaaniin baraniitu godhu. Kanaaf iyyuu waa godhaa jedhanii ijoollee rakkisuurra ofiif ta'anii argamanii ijoolleen akka isaan hordoftu gochuutu irra caalaadha. Kanaaf waan tokko waan nama dhiphisu hin jiru. Nama tokko isa boo'uuf feesi godhee uffee. Yaa sirriidha. Hundumtuu maatii wajjin bareeda. Yoon ta'e naaf immoo rakkoo hin qabu. Waan ulfaatu tokko illee hin jiru. Alhamdulillah waan hundumtuu bareedaadha. Waanuma baruu qabdaniif waan gaaffiin keessan yeroo baay'ee dhuunfaatti isiniin deddeebisa meseejiitiin namoonni isiniif deddeebisa illee hin beektu. Kanaaf waan nu jeequ tokko hin jiru. Rabbi wajjinuma inshaallah kaatimaa toluuma bichaa kadhannarraan kanaaf waan tokko waan nama sodaachisu hin jiru. Sirbi hin jiru. Waa tokko hin jiru. Quraana qara'u mine? Quraana qara'u. Quraana? Maame? Garuu jaalalumaan guddachaa jiru. Jaalala abbaas bareedaatti argatu. Kanaadhaas akkasuma bareedaatti argatu. Alifbaa. Alifbaa jechuu barbaadda? Yaa. Jechuu dandeessa. Bismillah jedhite. Maayi aliftuur. Lakki dura a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim jedhite jalqabe akkuma quraana. A'uuzu billahi minash shaytaani. Xinnoo ishee sagalee kee ol qabe. Kee ol taa'u. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. A'uuzu billahi jedhi dur. A'uuzu billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي جر ما نقع جريكا ألف باء تاء ثاء جيم ها تا ذا را ذا شي شي صاد تا دا صا ر فا قاف كاف لام ميم نون واو لام ألف همزة يا أكس تسكر ور مني قل والله أحد ميكري ناس قل والله أحد ودوا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل والله أحد. قل والله أحد
الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أيه قل أعوذ برب الناس جل. قل والله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ. قل أعوذ. قل أعوذ برب الناس. دقته. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الناس والناس. ما شاء الله. نيادة والدها. والدها باين دندس. جرمه. جدو ترابدك. بسم الله. بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. والدها والليل إذا سرى ما ودعك ربك ونزى ما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك ونزى. ألم يجدك ضيفا ففدى ووجدا ففدى. مرجي كي جميرة مني. ها؟ مرجي كي جميرة. باي جلاتومي قدرتو. باي قبضنا. ما كيسني وري أمو مسنتني فيديو تشير ديفيا إلالا وانتو كوري سلا اتهمن توري واي سبرايزي توكو إن شاء الله يوسني سندن ديسني بريسا وأمو منجرد إنه نمن سلسة استي نمتكو نقتني هاسانا هاساكا صبر. deemsine nagaatti osoo deemsine goyyoo koto nagaatti al sadi goonu. Kana fakkaata gaa afuun jedhaa waan badeefis waan toleefis namni akkatti wal argu rabbumatu beekaa argitaniittu du'i baay'ee salphaadha. Kanaafi nama yeroo baay'eetiin nun dagatinaa. Kana fakkaataa jazaakallaa hundi keessaniyyuu baay'ee galatoomaa waan hundaafuu nagaatti naa turaan sinin jedha baay'ee sin jaallanna rabbii fenne nagaatti.